Yeah, this is sun-dried Harald. One of the best coffees in the world. But we are getting very low price. Gabaa gaariitti gurgurree bu'aa lammataa akka argatan godhuudhaaf nuyi kara keenyan qophaa'an. Kana waan ta'eef cimtanii buna qulqulluu wallaa keessanitti akka dhiyeessitaniin isinitti himaa jechuudha. One day the consumer would understand what he's drinking. The consumers can bring a change if awareness given to consumers to ask for more of fair trade products.